Wanni addunyaa tanarraa irra fokkotu, irra diinaa, miskiinummaa irra hin jirtu. Law kaana al-faqru rajulan laqaxa'atu unuqahu, saabaa keessaa nama jee jira. Osoo miskiinummaan tun gurbaa miilaan deemu taate, anaa seeyfii mataarraa mura kajee jira. Miskiinummaan diina. Nabiinis alayhi salaatu wassalaam fa'innahaa bi'sati dajii'aa jedhe. Isii wajji jiraachuun, wajji mana galanii ciisuun waa hammaattee jedhe. Akkasuma miskiinummaa dura Qur'aana Rabbiitii fi hadiisa Rasuulaa keessa faaruu durummaa jira malee faaruu miskiinummaa hin jirtu. Faaruu dureessaa jira malee faaruun hiyyeessaa hin jiru. Namni tokko tokko gaaf tokko nama tokkoon maal naan jee, nama lama na biratti wal mormanii anis itti seene firraa waa gariin ifiif itti seenayxiimi, tokko miskiinummaa irra caalaa jee, tokko durummaa irra caalaa jee wal qaban. Jennaan ka miskiinummaa irra caala jiru kun, dureessi miskiina dura, hiyyeessi dureessa dura ama 500 jannata seenaa jeen. Hadiisa kana deebisuu dadhabe kun waggaa waliin mormaniin jechuudha. Sadarkaa itti aaruutti akka isuma kanaa akka miskiinummaa see itti aaree haasawa kun sun. Tokko Somaalee, tokko Oromoodha. Nama lamaan na bira wal barme afaan Arabaatiin. Jennaan maaliin mee ati kam jettaa jedhanii na gaafatanii an murtii jidduu godhe. Maaliin murtii jidduu godhe? Asirraa Finfinneetti hoggaa deeman, nama duwwaa deemuu fi nama waa baadhatee deemu keellaa irratti kamtu irra tura? Makiinaan duwwaa deemu akkuma laalanii dabarsaniimi, ka waa fe'atee deemoo? Xaaxaa qaba. Maali wanni jira? Taftiishaa jira. Hisaabaa jira. Gaafa dabre nama waa qabu sanii fi miskiina kamtu hoteela bareedaa gala? Qabu. Ka qabu bar. Amma fakkeenyaaf jannatas akkasumatti miskiinni dureessa dura amma 500 yoo jannata seene, gaafa jannata san dhaqan dureessi asin maallaqaan jannata bitatee kute. Waa hedduu bitee. Man dhalladhi yuqridu Allaha sanit dalage. Liqii hedduu qaba. Gaafa dhaqee liqii isaa san galfataa fooqii irraa olii keessa gala. Sadarkaa irraa olii keessa gala. Kanaa ol hajjii godhee beeka. Kanaafuu Kanaa ol Arafa dhaabbate. Hisaabamuu dhabuun sun, bakka hisaabaa san dafanii dabruun sun sadarkaa nama hisaabamee jannata seenuu san hin caaltuu jeetiin gidduutti murtii godhee, murtii tiyya tana dabruu dadhabanii isaan lachuutu fudhatan. Kanaaf oggu takka illee Sheekh Qardaawiitu akka jee, Quraana Rabbii keessatti Quraana Rabbii hedduu gara gaggalcheetiin bakkuma inni itti miskiinummaa faarsu dhabe jee. Bakka durummaa itti faarsu malee bakka miskiinummaa faarsu niin dhabee jee. Kanaaf miskiinummaan diina. Diinagdee. Diina osoo hin ta'in miskiinummaa. Miskiinaa fi miskiinummaan adda. Dhuga. Hiyyeessaa fi hiyyummaan adda. Dhuga. Hiyyeessi diinaa miti, nama keenya. Hiyyummaatu diina. Diinaggee jechuu kana bakki irraa afaan Oromoo diinaggee jecha jiru kanatti baasan, diinatti gahe, diinaa wajji wal qixa tahee jechuurraayi diinaggee maqaa jiru kana baasan. Kanaaf yeroo hundaa'u ijji miskiinummaan laallu, ija miskiinaan laalluu fi ijji miskiinummaan laallu adda ta'uu qabdi. Yoo miskiina ija rahmataatiin laalle, miskiinummaa ija diinaatiin laaluu qabna.